Barbaaddanii ciwajan jallinaan islaamummaa tan. Wa antum haala isin illeen shuhadaa'u ragaa ba'oo taatanii. Haala isin wanni ummanni kun irra jiru kun waan haqaa jettanii ragaa baatan maaliif islaamummaa tana jallina isii barbaaddan? Islaamummaa maaliif jallina isii barbaaddan? Wama Allaahu Rabbiin guddaan waan taane bighaafilin dagataa ammaa ta'maluuna waan isin dalaydan Rabbiin ka irraafate hin tahina hin seyina. Bakka feetan oolaa anuma biratti as deebitanii jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas jechaa jira. Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan in tuxiicuu yoon ifi tole jettan fariiqan garii min alladiina uutul kitaaba warra yahuudaa nasaaraa qaalii isaanii yoo gootan yarudduukum isin jallisuudhaaf tattaaffii godhaa jiran isaanuu kanaafuu yarudduukum isin jallisan ba'da iimaanikum eega isin shahaadaa qabattanii amantanii kaafiriina kufrummatti isin deebisuufi tattaaffii godhaa jiran. Waddat xaa'ifatun minhum law yarudduunakum gariin isaanii ni gaabban osoo isin jallisanii. Na'am. Wa kayfa mee akkamumatti isiniif ta'a takfuruuna kafruu takka akkami kafartan? Wa antum haala isinilleen tutlaa qara'amu alaykum isinirratti aayaatullaahi qur'aanni Rabbii osoo qur'aanni annabsi Allah subhaanahu wa ta'ala nazzala al-qur'aana ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam munajjaman fi 23 sana. Rabbiin Qur'aana suuta suutaan amata 23 keessatti nabiicha isaarra buuse. Akkami kafruun isinii ta'a? Ka Qur'aanni halkanii guyyaa waan isin har'a ganama isin dhibe galgalaa Rabbiin addaa isinii baasu. Waan galgala isin dhibe ganama Rabbi adda isinii baasu. Wa fiikum alaa dhaalik akkasumaa walii ka isin keessa jiru rasuuluhu ergamaan isaa. Akkami kafruun isinii ta'a? Akkamitti kafruun isinii ta'a? Wa man ya'tasim namni qabate billaahi haada Rabbii. Waman ya'tasim bitawhiidillaahi namni tawhiida Rabbii qabate. Waman ya'tasim birubuubiyyatillaah wa uluuhiyyatillaah Rabbummaa Rabbiif jaalatee namni qabate faqad hudiya dhugaa qajeelfamee jira. Ilaa siraaxin kara daandii mustaqiimin diriirtuu qajeelfamee jira. Akkami kafartan? Osoo kitaabni isin bira jiruu, osoo nabiyyiin isin bira jiruu akkami kafartan? Kafruun waan sammuu namaa hin fudhanne irraa taateeti argamte aaya kana biratti hoggaa sun. Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan ittaqullaaha Rabbii keessan sodaadhaa. Ittaqullaaha Rabbii keessan sodaadhaa. Haqqa tuqaatii dhugaa sodaasuu Rabbi sodaadhaa. Dhugaa sodaadhaa Rabbii keessan sodaadhaa. Umar ibnu Khaxxaab yeroo fassaru waan niitu fida eenyu Imaamul Ismaa'iili Haafiz Al-Ismaa'iili kitaaba isaa keessa fida. Haqqa tuqaatii yeroo fassaru Umar waan jee an yuxii'a Allah Rabbi qaalii isaa godhudha walaa yu'saa Rabbii khilaafamuu dhabu. Wa an yuhmada Rabbiif galanni isaa galfamuudha walaa yukfar qananii Rabbitti kafruu dhabu. Rabbi qaalii isaa godhuudha isa dura dhaabbachuu dhabu. Haqqa tuqaatiin. Walaa tamuutunna hin du'inaa illaa wa antum muslimuuna haala isin islaamummaarra jirtaniin malee hin du'inaa. Akkamitti tahaa? Nabiyyalaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko gurbaa ansaaraa tokko ka dhukkubitti ol seeneeti wa huwa fi sakaraatil mawt. Akkami wayyooytee ijaan gurbaan sakaraata irra jira. Yaa ergamaa Rabbii wayyaadha. Ammoo Rabbii kiyya irraa hin kajeelaa akka inni na araaramu diliin tiyyallee narra heddommaatte akka Rabbii na araaramu hin kajeelaa jeen. Waan jeen duba Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam laa yajtami'u fi qalbi mu'minin khawfullaahi qalbii namticha tokkoo keessa wanni lama walitti hin qabamtu sodaan Rabbiitii fi dilii isaa irraa sodaachuun qalbii isaa keessa walitti hin qabamtu illaa adkhalahu Allahu aljanna Rabbiin jannata isa naqu malee. Hadiisa biraan Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam Tokkoon keessan, laa yamuutanna ahadukum illaa wahuwa yuhsinu zanna billaah. Tokkoon keessan hin du'in haala niyyaa isaa tolee jiruun malee Rabbii isaatti. Maal jee? Hoggaa nan du'e Rabbii kiyya naa araaramaa murteessa. Hoggaa du'aa deemuuf gizee duniyaarra jiru yaa Rabbi naa araarime itti halkanii guyyaa Rabbi boocha. Hogga du'aa deemtu Rabbiin umaa naaf araarama jee murtii irraa dhabu. Maaliif? Rahmanni Rabbii bal'aa. Wa'tasimuu qabadhaa walaa tamuutunna suuraa baqara dabarsine wassaa wawassaa bihaa ya'quubu baniihi ilmaan isaatiif dhaamee waan jeeni maadhaa ta'buduuna min ba'dii qaaluu na'budu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika oofanii gama badaan maal jaaniin wa nahnu lahu muslimuun eewaa. Laa tamuutunna illaa wa antum muslimuuna jeeni miti? Na'am. Wa'tasimuu qabadhaa bihablillaahi shari'aa Rabbii qabadhaa. Bihablillaahi Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa qabadhaa. Jamii'an waliigalli keessan. Jamii'an waliigalli keessan. Walaa tafarraquu addaan hin bayinaa. Walaa tafarraquu addaan hin bayinaa. Wa'tasimuu jabeeffadhaa qabadhaa bihablillaahi haada Rabbii. Hadiisa Abdallaa ibn Salaam manaamatti agarree isaa gartee utubaa tokkorra akkan ol bahu haada tokkotti gad darbanii haada sun qabatee fannoo qabatee ganama lafaa ka'e. Ergamaa Rabbii dhufee meenaanii haadni ati agarte suni hablullah. Utubaa maali haada Rabbiiti sun islaamummaadhaa quraana jeen. Wa'tasimuu qabadhaa bihablillaahi quraana Rabbiitii fi hadiisa jamii'an waliigalli keessan. Bihablillaahi quraanaa fi hadiisa. Kanaaf Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahihaatti افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا فرقة واحدة وهي الجماعة. والحديث أخرجه أبو داود. وفي رواية ما أنا عليه اليوم وأصحابي وأنا نافي صحابان تيجي رجل تمالي. واعتصموا قبدا بحبل الله يا ربي سمالي قرآن في حديث أهل السنة جاني قرآن في حديث جميعا جماعة وليقل خيسني أهل السنة والجماعة. أركو جتني أتشي ديمتي وان بران كرين. واعتصموا قبدا بحبل الله قرآن في حديث قبدا جميعا جماعة أهل السنة والجماعة. والحديث كما فسره عبد الله بن عباس راجي حافظ بن كثير. حافظ بن كثير يرفض واعتصموا بحبل الله جميعا، وفسر عبد الله بن عباس الآية بأنهم هم أهل السنة والجماعة. ولا تفرقوا الدان بين ربي سبحانه وتعالى أم النخن أكاد دان فدو أزلتي الدان بين ساختم ملئ ولذلك خلقهم جميعا. الدان بين سخنم ربي أزلتي سايرة كتب دنيا ريغر فلمو ربي خرامة تقر إسان كاين ولذلك خلقهم من أزلت وقاتوا دنيا رت ولا تفرقوا الدان بين. واعتصموا بحبل الله جميعا قرانا في حديثك بدأ جميعا وليقال خيسني الطائفة المنصورة إنهم هم أهل الحديث أو كما قال إمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل الشيباني. وذكروا ما عددا نعمة الله عليكم كانني ربي نسرتي ورد إذ كانني سنتمي يا ترى إذ ويت كنتم تاتا أعداء نابا ولي تاتا فألف بين قلوبكم ربي قلبي تيسا والتاسسي مؤلفاتون نما ربي قلبي سامان إسلام مرتي جبيسيتون. إذ كنتم ويتتاتا أعداء عدواتك كان نابا قرين خيسا قريدا فألف بين قلوبكم ربي جدو قلبي تيسني جعل جدبوسي والتاس. نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام يرى مقالة مدينة قالوا أمني مقالة مدينة بكلمة الدامجة أمة أوسي في خزرج قصة عربة خيسا قصة كان قدوت أوسي في خزرج الراب يرى خنا أمني خزرج الليل عبد الله بن أبي بن سلول دمي نبيا قرريتي يرسول إمامتها موتم مارا تاجا موتم مارا خاوديون إسا أران تن أمني خنا قبي جروم إرغم عربي تغسل فخنقه ذلك دبي سنتو يسود عبد الله بن أبي غافا غال صحابة جدو ركني دف إرغم عربي صلى الله عليه وسلم أصوني في صحاب كيساتكو خدوك بغافتو ديمو مجلستكو عبد الله بن رواحة فاخي سجرو دفير السلامة إر السلامتين أنا عبد الله بن أبي وان جيني أبو هريتي في دكيتي في فنجان هريتي تنوراتي دين نما أمو بكاتي جرتو مسجد خيتي سدف منا خيتي سدف التيمي جاني أمو أستي تيسمتين نربشيني ندبريني جينما ويتغني عبد الله بن رواحة لفاخيجي وان جاي يا رسول الله قرآن في حديث نغوك وان فدنا في دني فتسارى أمني لمن لفاخان ولتوتان أوسي في خزرج الرمني جدو تنا في خبيرة ولتمسين ركينا قدها جدو في نبي محمد سنبودا جدوتي تلتو بوسي ولي أرارسين أمني أوسي في خزرج زمن ديرا ولولو تران لولا بعثات الدروتي لولا بعثات خيستي لولا سالي تاريخ إسلاماتي بكمان. نعم سورة دبت جرامة فألف بين قلوبكم ربي قلبي تيسا والتاسي مالين فأصبحتم دبتاتا بنعمته إسلام ما ربي لسنف سنين إخوانا أبليتاتا. نعمة ربي مالي هو القرآن. Ni'matullaahi wal hadiis ni'matullaahi nafsal islaam. Islaamummaa Rabbiin isinif fideen Rabbiin obboleeyyan isin godhe. Lubbuu meeqa walirraa ajjeestanii, hijaa meeqa osoo qabdanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan isin godhe. Gaafa kaan dirree lolaatti gurbaa warra Ansaaraa tokko gurbaa tokko wajji wal lolan. Gurbaa warra Khazrajii fi Awsi wali gara galaniifi yaa'ii wal barbaadan. Sani lafaa ka'ee gurbaan tokko hoo gurbaa warra Aws kabale. Wayta kana yaa ahlal Ansaar. Ummanni kaan ni dhufe, kaan warra Khazraj yaammata, kaan warra Awsi yaammata. Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam hedduu dallane. Waan jeen abi da'wal jaahiliyya hay. Saboo yaamina warra jaahilaa wal yaammattanii. Wayta namni lama gosaan wal dhabe. Gosa abalu jettanii ganda keessa deemtanii wal yaammattanii. Ani isin keessaan jiraa bar jeen. Asbahtum bini'matihi ikhwaana Rabbiin obboleeyyan isin godhe Al-muslimu akhul muslim Wa kuntum ka taatanii turtan yeroo sun keessatti Alaa gubbaa shafaa fiinxa Alaa shafaa afaan hufratin boolla minannaar ibiddarraa taate Alaa shafaa fiinxa hufratin boolla minannaar ibiddaarra jirtan Fiinxa boollaa boollichi sunuu ta ibiddarraa taate. Akkas jechuun duniyaarra osoo jiranii boolla takka fiinxa boolla ibidda qabdurra jiranii osoo hin ta'in law kaanuu aaqibatu amrihim silaa booddeen isaanii akkasuma taate aw bima'anaa law kaanat aaqibatu amrihim alaa dhaalik fakaana masiiruhum ila annaar booddeen isaanii ibidda jahannam taate. Namni gosaan walitti dhaadate cuftinuu alaa shafaa hufratin min annaar ibiddumarra booddeen isaa. Maal je'an Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam hadiisa sayaatiin Annaasu kullu maali antum min banii antum min Aadam isin Aadamirraayi wa Aadam min turaab Aadam biyyeerraayi namni kun lama barrun taqiyyun wa shaqiyyun faajirun tokko qajeelaa tokko jallataa wallaahi tokkoon keessan haa dhoorgamu aadaa jaahilaatii fi boona jaahilaa qabatee deemurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aw an yakuuna ahwana ala Allaahi min alju'ulaan allatii tadfa'u annatna bi anfihaa. Isii maali boombii udaan guurtu beektanii miti? Boombii udaan guurtu ka udaan guurtu sun ka hanqattaniifuu jedha Rabbi biratti. Tokkoon keessan gosa teessan baaxilirra namni gargaaru akka nama gartee gaala hallayya gad fiigu jiru ruddiya ka hallayya gad fiigu jiru wa huwa inni haala suniin gartee ka wal hirkisu eegee gaalaa qabee hirkifama hin hirkifamu miti akkas jechuudha gosaan wal dhaadachuun haraami shari'aa islaamaa keessatti. Kadhaalika akkuma suni fa'anqadhakum Rabbiin gartee naga isin godhe ibidda sunirraa minahaa ibidda sunirraa isin baase. Kadhaalika akkuma sun yubayyinu Allaahu lakum Rabbiin addaa isiniif baasa. Aayaatii aayatoowwan isaa la'allakum tahtaduuna akka isin karaa haqaarra qajeelfamtaniif. Waltakun haa taatuu minkum isin irraa ummatun jamaa'atun wa firqatun wa xaa'ifatun ummanni hangi tokko isin irraa haa ta'u. Yad'uuna ka nama yaaman ila khayri kara khayritti. Yad'uuna ka nama yaaman ila khayri gara khayritti. Wa ya'muruuna bil ma'ruufi gaaritti ka wal ajajan. Wa yanhawna anil munkari hamturraa ka wal dhorgan. Isinirraa hangi tokko gaarii wal yaamaati hamtuurraa wal dhorga. Ummanni kaanoo maal dalagan? Islaamummaan tun ulaan sii takkaa miti. Yoo tokko gaarii nama ajajee hamtuurraa nama dhorge, Kaan dirree jihaadaa dhaqa, kaan gartee ammallee ganda keessa deemee miskiina quba qabaata, kaan as garagaleetti nama waan beeyne waa barsiisa, walawlaa nafar walawlaa min kulli firqatin xaa'ifatun minhum liyatafaqqahuu fiddiin. Akkas jaami? Suuraa Tawbaatti isin cufti jihaada hin dhaqinaa hangi tokko irraa hafaa barnoota baradhaa wayta ummanni dirree jihaadaati gale ummata diinaa barsiisa. Cuftinuu kheyruma wal hin ajaju. Gariin isaanii min abwaabil kheyr illaa qaamuu aleyhaa. Baabuma kheyrii kaan as garagalee waa nama barsiisa. Kaan nama homaa dalaguu hin beekne dalagaa gargaara. Kaan as garagalee ummata gartee rakkina irra jiru rakkina isaanii cinaa baata. Kaan deemee ganda keessaa zakkaa guura. Kaan deemee mawaasima hajjiitti waa gargaara. Kaan dirree jihaadaa deema. Kaan asii dhufee ummata kana ka jihaada deemu qopheessa. Ummanni islaamaa hulaan isaan kheyrii irra dalagan hedduu. Sunirraa wal takun haa taatu. Minkum isin irraa ummatun ummanni tokko, yad'uuna ka nama yaaman ilal kheyri gara gaaritti, gaariin sun tami, wa ya'muruuna ka nama ajajan bil ma'ruufi gaariidhatti, wa yanhawna ka nama dhoorgan anil munkari munkararraa. Gaarii irraa gaarii nama ajajanii hamtutti nama dhoorguun milikata iimaanarrayi. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam man ra'a minkum munkaran falyughayyiruu biyadihi. Fa-in lam yastaxix fa-bilisaanihi fa-in lam yastaxix fa-biqalbihi wa-dhaalika min ad'afil iimaan. Iimaana qabaa, iimaana irraa gad aantii iimaanaati. Iimaana laaffaa. Na'am. Kanaaf Nabiyyallaahi Muhammad aleyhi salaatu wassalaam tokkoon keessan wallaahi toltuudhaan wal ajajjan, hamtuurraa illee wal dhoorgitan, yookiin kaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala azaaba takka xiqqeenya isirra kaaya, nam tokkolleen kan isiraa fuudhu hin dandeenye haga diin keessanii gad deebitanii jennaan. Wayanhawna anil munkari hamtuurraa wal dhoorgan. Wa ulaa'ik hamtuurraa wal dhoorkuun Nazaama qabaa seeraa jira. Akkanuma lafaa kaatee nama badii jiru badii isaa irraa dhorkuu hin dandeessu. Seeraa jira, seera sun criteria ati irra guuttuu jira nama tokko hamtuu irraa dhorkuuf. Namni ati dura hamtuu irraa dhorkitu sun wanni ati irraa dhorkitu sun teetiif dalaguu dhabu. Isin galu jiraamii? Yoo teetii ammaan tana halkanii guyyaa farshoo dhugde, nama tokko yoo farshoo hin dhugin jette taati. Anti yaa Rabbiin na jallise ati narra wayyaadha firraa dhiisi yoo jeen ta'a? Hin ta'u. Ammallee namni tokko yeroo da'waa godhu usluuba da'waa irraa bakka irraa eegalu beekuu qaba. Bakka irraa eegalu nama tokko hamtuu irraa dhorkita. Fakkeenyaaf nama tokko kan salaanne dhufte hin salaatu. Nama tokko kan salaanne ka tamboo harka bitaatiin dhugu agarta. Takka harka mirgaatiin, aboo tamboo mirgaan hin dhugiin si tun waan fokkottu bitaan dhugi. Gaarii mi amma? Nama tokko osoo inni hin salaanne tamboo isaa irraa dubbachuun bu'aa qaba? Bu'aa takka hin qabu. Akka fakkii mana jigee tokko ka jigee nama bakkuma jiru qalama dibu kana. Mana jige tokko ka daabaan lafa jige yoo dhufee qalama dibe ta'a? Bu'aa qaba? Bu'aa hin qabu. Isluubni da'awaadhaa hamtuu irraa wal dhorkuun sagantaa itti irra deemanii jira. Waan irraa nama dhoorkitu sun dura teeti irraa dhoorgamu. Wanni ati irraa dhoorkitu sun Qur'aanaa fi Hadiisa keessatti dhoorgamiinsi isaa ragaa sii bahu. Wanni ati irraa dhoorkitu sun namni ati irraa dhoorkitu ammallee allaa yakuuna alaa ru'uusil khalaa'iq. Nama guutura lafaa kaatee yoo nama tokko raddii irra goote waan kana hin dalagin Rabbi haraam godhe. Deem sheekha teetu hin beeytu. Akkas hin ja'u. Nama tokko magaalaa guuturra gorsuun fadiiha. Akka Imaam Shaafi'iin ja'utti nama tokko sagantaa godhiif badii isaa kophatti koottuuti itti himi. Yoo nama irratti itti himte deemteetu hin beeytuma siin ja'a khalaas. Waan biraa takka siin deebisu. Sagantaa maali seerri gartee nama tokko hamtuu irraa dhorkuudha. Nama tokko halkanii guyyaa shiishaa kanaan deddeemu agarta. Lafaa kaatee shiishaa maa dugde jettee qaruuraa isaa duraa cabsita. Qaruuraa cabsita ka biraas sirra cabsanilleen. Namni hamtuu irraa nama dhoorku an yakuuna dhaa qudratin fii nafsil makaan. Waan dhoorku sun keessa dandeeytii qabaachuudha. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Nama tokko jabaa tokko isaa asii waa nannaanneessu waan inni deemuu kana dhuftee duraa dhoyte. Wallaahi lafarraa si dhawame isaatuu. Nama sun yoo inni harkaan sitti as deemellee firraa dhorkuuf dandeeytii qabaachuu. Man istaxaa'a istixaa'a dubbatu jira ergamaan Rabbii. Yoo dandeeytiin siif itti jiraatte ni dhoorgita. Yoo hin kaanu afaanumaani aboo wanni kun baddaadha firraa dhiisi. Yoo dadhabde qalbiin jibbi. Walii galu jira. Namni hamtuu irraa nama dhoorke takkaa hamtuu sun keessa jiraatee hamtuu sun yeroo isaan dalagan yoo jibbe kaman ghaaba anahaa akkuma nama hamtuu sun keessa jiraanneeti. Namni tokko ammallee nama hamtuu dalagu tokko osoo bira hin jiraanne Yoon fi halaala jiraatee hoggaa isaan hamtuu dalagan sun halaalatti irraa jaalate kaman shaahada akkuma nama waan sun dhufee fi dalageeti. Aw kamaa qaala aleyhi salaatu wassalaam. Naam. Yoo amma asi hoggaa mataattuu korte mataattuun biyya tanaa wallee qabdi miti. Yeroo keessa teessu lubbuun tun si gammaddee chaansiin harkadhe har'a niin dhaggeeffadhe jettee khalaas ati teetiifuu badii dalagu jirta. Yeroo keessa jirtu sun yoon fi qalbiin jibbite kaman ghaaba anha akkuma nama gartee mataattuu san hin qoriniitiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suniif sin qabu. Yoo ammoo irraa jaalattee gizee keessa seente mataallee lulaa waliin deemte atilleen kophattillee sanuma. Naam. Wa ulaa'ika warreen akkasii sun humul muflihuuna warreen milkaawan isaan suni. Walaa takuunuu hin tahinaa kalladhiina isaanawwan tafarraquu addaan ba'an wakhtalafuu ka wal dhaban Min ba'di eega maa jaa'athum isaanitti dhufe, maa jaa'ahumul bayyinaatu eega Qur'aanni ragaan waa hunda isaaniif addaan baasu isaanitti dhufe, akka ummata wal dhabee saniin wal hin dhabinaa. Ummanni Islaamaa innamaa kaana qawlal mu'miniina idhaa du'uu ilallaahi an yaquuluu sami'naa wa axa'naa. Yoo nama tokko wajji dubbii takka irra wal dhabde, Yoonii fi waan si dhufanii Qur'aanaa fi Hadiisa irraa ragaa sirra dhaaban, hujjaa eega sirra dhaaban fudhachuu. An akkana sheekh abalu kan naan himne sheekhin an duraan irra baradhu kanan ja'u inni akka fadhe haa ja'u sun rakkina keetii miti sheekhni sun akka fadhe haa ja'u maadaama ati hadiisa sitti himan fudhatteetuma deemu. Na'am walaa takuunuu hin ta'inaa kalladiina isaanawwan tafarraquu wal dhabanii wakhtalafu addaan ba'anii wal dhaban min ba'di maa jaa'ahumul bayyinaatu eega gartee ragaan isaa irra dhaabbate wa ulaa'ika warreen akkasii sun. Lahum isaaniif ta'ee jira azaabun azaabni aziimun guddaan. Yoom ta'eef azaabni guddaan sun duniyaa irratti? Laa. Yawma tabyaddu. Guyyaa addaatu wujuun fuulli ummata mu'minaa, wujuuhun yawma'idhin naadira ilaa rabbihaa naadira. Naadira, nadiraa irraa gad dhufe. Yawma tabyaddu wujuuhun guyyaa fuulli gariin addaattu. Wa taswaddu ka gurraachomtu wujuuhun fuulli gariin. Fuulli warra Rabbitti amanee, yawma tabyaddu wujuuh wujuuhul mu'miniina wal muslimiin. Wa taswaddu wujuuhun fuulli ummata kaafiraa ka gurraachomtu. Naam. Fa'amma alladhiina isaanowwan iswaddat gurraachomte wujuuhum fuulli isaanii, akafartum, malaayikaani jettiin, hay aboo ni kafartanii tanaaf as dhuftani, akafartum sani kafartani, ba'da iimaanikum eega takka amantanii, duniyaarra osoo jirtanii amantaniiti kafartanii. Fadhuuquu argaa al-'adhaaba 'adhaaba bimaa kuntum takfuruuna waan kafartaniif 'adhaaba koottaa argaa. Rabbiin malaaykaa itti ergeetiin yawma yushabuuna finnaari dhuuquu massa saqar laalaa saqar waan ibiddi saqar ja'amu kun qabu koottaa argaa. Malaaykaa tokko isaan godha. Wa amma alladhiina isaanowwan ibyaddat addaatte wujuuhum fuulli isaanii, Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Tokkoon keessan, ummanni kiyya ummata kaanii wanni itti addaa, ghurran muhajjaliin, addeenya fuulaatii fi miilaatii kaafaman, ummanni kun min atharil wuduu, wuduu'a isaanii irraa. Ammoo ummanni mu'minaa cufti fuulli isaanii addaattu. Wa amma alladhiina biyaddat isaan fuulli isaanii addaattu. Fafii rahmatillaahi jaara majruura kaa'inunatti ol dabarsa. Fafii rahmatillaahi kaa'inuuna fii rahmatillaahi. Isaan gartee rahamata Rabbii keessa jiraatan, sun jannata, hum isaan fiihaa achi keessatti, eessa keessatti? Rahamata dubbanne kana keessa, jannataa jira, khaaliduuna keessa waaru. Tilka ta amma irraa dubbachaa jirru tun aayaatullaahi aayatawwan Rabbiiti ta ila ganamarraa kaane ila ammaa dubbachaa jiru, takkaa eega suuraa Ali Imraan seenne, takkaa kullumattu quraanni kun aayaatullaahi aayata Rabbiiti. Natluuhaa isii tana ni qaraane aleyka sirratti bilhaqqi haala kawnihaa multabisan ilhaq haqa barbaadaa sirra qaran, isiin tun haqa sirra qaran. Wama Allaahu Rabbiin waan taane yuriidu ka fadhu zulman roorroo takkaa miidhaa lil'aalamiina ummata isaa, Rabbiin gabrootan isaa zulmiidhaan hin fadhu. Walillaahi Rabbiif ta'ee jira maa fi samaawaati wanni samiitii fi wa maa fil ardi wanni lafa tana keessa jira Rabbumaafi. Wa ilallaahi gamuma Rabbiitti turja'u ka deeffamtu al umuuru taligaan waa hundaa gamuma Rabbii deeffamti. Rabbiin guyyaa qiyaamaa takka takkatti isaan gaafata waan keessa turan. Kuntum taatan khayra ummatin irra caalaa ummataa taatan ukhrijat u'xiyat ka kannamte linnaasi lil anbiyaa anbiyaa irra caalaa ummataati isiniin kun, ummanni sunuu ummata anbiyaaf kanname, ummata anbiyaan isaanii itti ergame irraa isin irra caalaa ummataati. Ummatu Muhammadin khayrul umam, ummanni Muhammad irra caalaa ummataati alal itlaaq guutumatti. Irra caalaan anbiyaadhaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akkasuma akkam irra caalaan anbiyaadhaa Muhammadi, ana sayyidu rusul, ana sayyidu ibni aadama wala fakhr. Takka kalammadaati Abii Bakr afdalu haadhihi lumma aw afdalu ummati ala al-itlaaqi ba'da nabiyyiha, duniyaa tanarra eega nabiichaatii ambiyoota kaan boodaan namni caalmee qabu dhibbaa fi dhibbatti Abii Bakri. Maaliif? Kuntum khayra ummatin irra caalaa ummataa taatan u'uxiyat ka kannamte linnaasi ummata anbiyaaf, anbiyaadhaaf ummata kannamerraa Abii Bakrin khayru haadhihi lumma kamaa qaala alayhi salaatu wassalaam. Eega Abii Bakriin irra caalaa ummata kanaa ta'e, irra caalaa ummata anbiyaa cufaa ta'a. Ta'muruuna nama ajajjan bilma'ruufi gaaritti watanahawna nama dhoorgitan anil munkari hamtuurraa. Ukhrijat linnaasi namaa baastanii ganda keessa deddeemtaniin kan nu ayaan ukhrijat u'xiyat Rabbiin ummata cufaa'uu anbiyaa ummata kanneef, ummata anbiyaaf kannamterraa ummanni kun irra caalaa, antum khayrul umam isin irra caalaa ummataati jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata nabichaatiif ishraafan guddina Rabbiin nabicha guddisurraayi ummata akkas isaa kana. Ta'muruuna nama ajajjan bilma'ruufi gaariidhatti nama ajajjan watanahawna anil munkari hamtuurraa nama dhorgitan. Gaarin nama ajajuu fi hamtuurraa nama dhorguun akkuma amma dubbannetti seera qaba. Nama tokko ammaan tana gizee biyya takkarraa biyya takka dheeyxe, nama biyya sun keessa jiru osoo lafaa kaatee muhaadaraa fi majlisaa fi waan kana cufatti hin fiine dura. Sheekha biyya sunillee firraa bari. Kabiira gandaallee firraa bari. Sagantaa takkaa ummanni kuni lakkoofsa meeqa irra jiranii ummata kana dura jireenya isaanii bari. Akkanuma lafaa kaatetti iyyuu hin ta'u. Nama sheekaa tokko yoo inni biyya jiraate, yeroo ammaatti wanni biyya balleesse namuu kabiira gandaa qaba. Ummata waabii jaanii kana dhageessanii, ummata waabii jaanii bar ummatuma islaamaa hadaawaa godhu biyya keessa deemuuf waabiin dhufaa jiraati. Waa lama gaafadhaa. Wanni isin gaafattan maali? Ifii sheekani qabdan moo hin qabdan? Ni qabna. Ummata isin dhufu kana wooma lama gaafadhaa. Waan lameen irraa yoon ifi sareen huccuu si xuyxe, huccuun sun najisa moo najisaa miti? Takkitti na gaafadhu. Najisa beeytanii miti isin? Ee, najisa beeyna sheekh. Takkitti tana gaafadhaati. Yoo inni najisa isiniin jee, silaa'uu ni beeytanii, waan beeytan isin qabadhaa. Yoo osoo deemu jirtu intaltii ajnabiin takka qaama kee si xuyxe, osoo bakka bittaa gurguraa magaalaa zuhmaa keessatti yoo qaama isiitiin si xuyxe, uduuni kee ni badama hin baduu? Tanallee gaafadha. Yoo inni lakkii hin badu, ammoo dhala harka fuudhuun haraami, ittillee dhiyaate, yoo ammoo kana siibaa qaamni lameen wal tuqe uduuni hin badu yoo isiniin jee, isinuu deebisaa ni beeytan. Hayyee, dhufan gaamma hoggaa dhufanii masgida gattaa wayii dubbatan, osuma inni dubbatu jiru sheeka gaafii qabna. Hin agarre nama takka takka harka baas dafee, sheeka, saree najisa moo najisaa miti? Saree waa najisummaan qabdu, weelkaa isiin afaan keessee najisa. Hayyee, dhalaa yoo akkanatti qaama si xuyxe hoo, uduu inni badama badu hin badu? Sheeka, ati sheeka moo darasa? Ani sheeka. Akkas taatu sheeka ni qabna, deem. Ati darasa moo sheeka? Ani darasa. Akkas taatu teetiif hin baranne, deem baradhu. Wanni inni manaa bahee da'awaan godhuu deemu dhumatte, khalaas. Harka isaa marateetuma imaamata isaa lafaan tumaa biyya gad deebi'u. Sagantaa qaba. Sagantaan namni hamtuu irraa ittiin wal dhorku, gaarii wal ajaju bakka irraa eegalu jira. Akkanuma lafaa kee gurra lameen qabatee iyyu, gurra lameen qabatee hin iyyu naa. كنتم taatan خير أمة irra caalaa ummataa، أخرجت kakannamtan، للناس للأنبياء anbiyaadha. Wanni akkasii fi maali? تأمرون nama ajajjan، بالمعروف gaariidhatti، وتنهون ni dhoogitan، عن المنكر hamtuurra. Namni tokko yoo ni fi dirree jihaadaa jiraate, takka halkanii guyyaa bakka zakkaatiif kana jiraate, yoo gad deemee hamtuurraa nama dhorkine, gaariidhaa nama dhorkine, karaa ergamaa rabbii irra caalaa ambiyaa ta'ee jiru sun ummata sun irraa ta'ee jira moo? Ta'ee jira. Maaliif? Namni cufti akka jiru deemee hamtuurraa waliin dhorku. Gariin isaanii wal dhorka, garii waan biraa dalaga. Bakka deemanii namuu waa namatti himu, garii hawaatti himanii jira. Yoo namuu lafaa ka'ee waa namatti himu, kattii himanii dhabamaa miti. Kattii himanii illee jiraachuu qaba. Aalimni eega jiraatee jaahilli jiraachuu qaba. نعم. ولو آمن osoo amane، أهل الكتاب warri yahudaa nasaaraa kun osoo amane، لكان خيرا لهم. Yaaboo, waa irra isaaniif caalti. Isaaniif akkam caalti silaanatti amanani nabiyallah Muhammad? ولو آمن به عشرة من أحبار اليهود والنصارى. Warra yahudaa nasaaraa kanaa sheekan isaanii 10 yoo natti amane, silaa yahudaan guutuun ni amanti jedhe. Maaliif jee? Sheekan isaanii namni hoogganaa isaa laala. Yoonii fi uummanni isaanii hayyuun isaanii amanan, kaanillee numa amana. Yoo gurguddaan hin maal godha? Waan takka hin godhan. منهم isaanirraa، المؤمنون warra yahudaa nasaaraarraa، المؤمنون warra rabbitti amanee jira. وأكثرهم silaa'u irra hedduun isaanii، الفاسقون warra karaa rabbii irraa ba'e. الفاسقون warra karaa rabbii irraa ba'e. لن يضروكم yaa Muhammad rakkina takka isin fiduu hin danda'an. Humaa takka isin hin godhan. Nuutu isin cinaa jiraati, deemaa bakka feetanii daawaa godha. لن يضروكم deemaatii bobbahaa gala. Rakkina takka isin fiduu hin danda'an. Yeroo isin daawaa gootan, yeroo isin nama barsiisan, yeroo isin dirree jihaadaa deemtan, إلا أذى isin boodaa maqaa keessa xureessu malee. Bakka deemanitti إلا أذى rakkinni isaan isin fidan arrabaan isin haa taphatan. Namni badaan bakka deemtutti seenaa ta'e keessatti summii dhaqaa deemu. لن يضروكم qaama isaaniitiin as ba'anii harka isin laachuu hin danda'an. إلا أذى isin booda ammoo maqaa keessan xureessu malee. Takkaa isin arrabsan, isin booda isin amatan, waan isin hin qabne isin rakaayan. وإن يقاتلوكم yoo isinitti illee duulan، يولوكم isin dheeysan. يولوكم isin dheeysan، الأدبار duuda garagalanii. ثم eegana لا ينصرون illee hin tumsaman. Injifannoon tanuma ummata islaamaati, deemaa duula. ضربت godhamtee jirti، عليهم isaa irratti، الذلة xiqqeenyi isaa irratti godhamee jira. Xiqqeenyi isaa irratti godhamee jira. أينما ثقفوا bakkuma itti garagalan cufattu. Baha deemi, dhiha deemi, kaaba deem, kibbaa deem, xiqqeenyi yahudaan nasararra jira. إلا بحبل من الله. Illaa bihablin min Allah, illaa bi'ahdin min Allah, yoo baay'ilama Rabbiitii fi wa hablin min annaasi, baay'ilama ilma namaa keessatti, baay'ilama Islaamaa keessa jiraatan malee, bakka deemanitti xiqqeenyi isaa irratti haa jiraatu. Illaa bihablillaahi, gaarii dalaganii waan akkana akkana jetteef hin rakkin. Illaa bihablillaahi, baay'ilama Rabbiif seenan, ka ummanni Islaamaa biyya kaafira ummata hudna waliigaltii. Haadhaa maa saalaha alayhi Muhammadun Qureyshan, ummata Qureyshii fi Muhammaditu waliigaltii jiru. Yahudaa fi Nasaaraa, ummata dimmiyyoota baay'ilamaan biyya teessan keessa qubsisa yoon ta'in, Yahudaan barbaadani iwajan, jallinaan Islaam.